الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين كenya irraa darsii khudiiti، darsii khudii kutaa 26ffaati. Ka Rabbiin kutaa 26ffaatiin nu gahe، alhamdulillahi rabbil aalamiin. Darsiin keenya irraa maal jedha jennaan, waa'ee Yahudaa fi Nasaaraa jaalachuun akkamii jedha. Yahudaa fi Nasaaraa jaallachuun akkami? Haaya, hal tajuuzu as-su'aalu, gaaffiidha. Gaaffii 46ffaarra jirraa beeka. Hal tajuuzu muwaalaatul kuffaari wa nusratihim? Kuffaara jaallachuun, wa nusratihim, isaanii tumsuun maal fakkaatanii bakka haayi jedha. Aljawaabu, deebisaan, laa tajuuzu, hin baqqa'u, muwaalaatul kuffaari, kuffaara jaalachuun, wa nusratuhum, isaanii tumsuun hin barbaachisu, nis hin baqqa'u jedha. Maaliif? Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e ni jedha: ومن يتولهم منكم فإنه منهم، namni isaan jaalate، فإنه، inni، منهم، isaan irraa jedha, suuraa Maayidaa keessatti jechuudha. Kanaaf nama garii irraa ni jira kan kuffaara kana akka nama mu'minaa takkatti jaalala afan qabne kaa jaalatu jira jechuudha. Kanaaf kun nun barbaachisu, kun hin barbaachisu jechuu duuba. Haaya, ergamaan Rabbii illee maal jee? وقال صلى الله عليه وسلم إن آل بني فلان، warri abaluu jedhe ergamaan Rabbii jechuudha. ليسوا بأوليائي، aanaa kiyyaa miti, warri abaluu kun aanaa kiyyaa miti jedhe duuba. Jaalalloo kiyyaa miti. رواه أحمد، Ahmadiin mee laaladhu. Haaya, mee gara gaaffii lammaffaa haa dabarru. السؤال من هو الولي؟ Waliyyi jechuun nama akkamiiti mee? Nama gariitu bar namaan namichi kun waliyyiidha bar, waliyyiidha jedha. Kanaaf nama akkamiiti waliyyi jechuun? الولي، deebisaan، الولي، waliyyi jechuun، هو المؤمن التقي، mu'mina Rabbi sodaatu hundaan waliyyi jedhama jechuudha. Mu'mina Rabbi sodaatu hunda. Maaliif? قال الله تعالى، Rabbiin ol ta'e ni jedha: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم، jaalalleen Rabbi، لا خوف عليهم، sodaan qabanii، ولا هم يحزنون، yaadalleen qabanii jee duuba. Sodaa yaadan qaban, sodaa yaanni isaan irratti hin jiru jechuudha. الذين آمنوا awliyaa, awliyoota jechuun, waliyyi jechuun gaa awliyoota Rabbi jechuun، الذين آمنوا، warra Rabbitti amananii Rabbi dhugoomsanii، وكانوا يتقون، ka Rabbi sodaatanii beekilaal. Namni Rabbi sodaatu hunduu waliyyiidha. Ka Rabbitti amanee Rabbiin sodaatu, kanaaf mu'minuma Rabbi sodaatuun waliyyi jedhama jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbii ni jedha, nagayaa rahmanni sirratti jiraatu: إن وليي الله، jaalalloon kiyya Rabbi je. Ammaasoo، وصالح المؤمنين، ammallee mu'mintoota gaggaariidha. Rabbii fi mu'mintoota gaggaariidha jaalalloon koo jee jechuu duuba. Kanaaf kuffaarri waliyyiin hin ta'u, jaalalloo namaaf hin ta'u. صحيح رواه أحمد. Kanaaf hadiisni kun sahihaa beeka. Ammas gara gaaffii 48ffaatti haa dabarru. بماذا يحكم المسلمون؟ Muslimtoonni maaliin murteessan? الجواب، deebisaan، يحكم المسلمون، muslimtoonni ni murteessan، بالقرآن، qur'aanaa fi، والحديث الصحيح، hadiisa qulqulluudhaan ni murteessanii beek. Daciifan qabatanii, hadiisni lamaa bar, daciifaa fi sahiha. قال الله تعالى، Rabbiin ol ta'e ni jedha: وأن احكم بينهم، yaa Muhammadoo murteesse jidduu ummataa، بما أنزل الله، qur'aana Rabbiin buuseen murteesse, wama Rabbiin sirratti buuseen murteessime. Suuraan kun suuraa Maayidaa ayata 49ti. Kanaaf seera qabachuun hin barbaachisu. Osoo yoo namni tokko sheri'aa dide malee, ani murteeffadhu sheri'aatti yoo jee malee, akkanumaan kara seeraatti ce'uu hin qabnu, fiiguu hin qabnu jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbi ni jee: عالم الغيب، Rabbiin beekaa waan fagooti. Washahaadati ka dhihootillee. Anta tahkum ilaal, beekaa waan fagoo jechuun waan namarraa fagaate jechuu malee waan isarraa fagaate miti. Wanni Rabbi irraa fagaate hin jiru. Wamaa yacdubu, akkuma Rabbiin huje. Kanaaf caalimul ghaybi, Rabbiin beekaa waan fagooti, waan namarraa fagaate jechuudha. Washahaadati waan dhihoo. Anta tahkumu jechuun ammallee ati murteessita, ati ni murteessita yaa Rabbi jedhe ergamaan. Bayna cibaadika, gidduu gabrootan keetii ni murteessita. Kanaaf seeraa miti, Rabbumatu murteessa. Hadiisa kana Muslimiitu gabaasee. Haaya, alcamalu bilqur'aani walhadiis, Qur'aanaa fi hadiisatti hojjechuu. As-su'aal, gaaffi 49ffaarra jirra. Limaadha anzala Allahu alqur'aana? Rabbiin Qur'aana maaliif buuseme? Aljawaabu, deebisaan, anzala Allahu alqur'aana, Rabbiin Qur'aana wanni buuseef, Qur'aana ni buuse lilcamali bihi, akkatti hojjetamuuf, akkatti dalagamuufi buuse je. Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e ni jedha: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waan Rabbii keessanirraa, ittabicuu deema, maa unzila waan buufame, ilaykum gama keessanitti, min rabbikum Rabbii keessanirraa, waan Rabbii keessanirraa gama keessanitti buufame jala deemaa hiija jechuu duuba. Suuraan kun suuraa A'raafi. وقال صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbii ni jedha: اقرأوا القرآن، قرآن قرأ، واعملوا به، ittillee dalagaa, itti hojjadhaa je. ولا تأكلوا به، Qur'aana kanaan hin nyaatinaa jea bar. Qur'aana qaraatanii ittiin hin nyaatinaa, damooza ittiin hin fudhatinaa jechuu bar. Bakka biraatti immoo: وخير ما أخذتم عليه كتاب الله، irra caalaa wanni ittiin nyaattanii Qur'aana Rabbiti jea. Kanaaf ogguu dhabaa ta'e ittiin nyaachuun homaan qabdu, garuu yoo qabaate immoo ittiin nyaachuu hin qabu. صحيح رواه أحمد، حديثني كن صحيح أحمدي قباس. ما هو آية. السؤال، قافين شنتمفان: ما حكم العمل ما الحكم، ما لم مرتين، العمل بالحديث الصحيح، حديث صحيحتي hojjachuun murtiin maali؟ الجواب، deebisaan، العمل بالحديث الصحيح واجب، dirqama. Hadiisa qulqulluun lafa jiraannaan waan inni jedhu itti hojjechuun dirqama. لقوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'eeti jecha: وما آتاكم الرسول فخذوه، waan Rasuulli ittiin isinitti dhufe qabadhaa bar. فخذوه، وما نهاكم عنه، waan inni immoo irraa isin dhorke، فانتهوا dhorkama. Takkaa'u immoo وما آتاكم الرسول، waan ergamaan isinii kenne. Laal, آتاكم jennaan isinitti dhufeedha. آتاكم jennaan immoo آتاكم الرسول، waan Rasuulli ittiin isinitti dhufe ta'a. آتاكم الرسول، waan Rasuulli isinii kenne jenna yoo akka ta'e. Maal boojuurra aayanni kun qabsoo keessa bu'e. فخذوه fudhadhaa، وما نهاكم عنه، waan Rasuulli immoo irraa isin dhorke، فانتهوا dhorkamaa, boojiirraa hin fudhatinaa waan inni isiniin jedhe. Kanaaf akka lachuuttuu ni jira. وما waan Rasuulli isinitti dhufe فخذوه jechuun qabadhaadha, waan inni irraa isin dhorke immoo فانتهوا dhorkamaa. Ayyee, suuraan kun Suuratul Hashri, ayata 7. وقال صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbiin jedhe haaya: عليكم بسنتي، karaa kiyya qabadhaa jee bar. وسنة الخلفاء الراشدين، karaa khaliifowwan kiyyaa yookaa bakka bu'oota kiyyaa, الراشدين الراشدين qaceelchoo kan ta'an. Ilaal, nama qaceelchoo kan ta'an. راشدين jechuun kan nama qaceelchan. Ilaal, المهديين ofiifis qaceeloo kan ta'an. تمسكوا بها، isiisan qabadhaa jee bar. Karaa kootii fi karaa khaliifowwan kiyyaa isii sana qabadhaatii gajjabeessaa hiinuun jee jechuudha. Kanaaf wanni Umar karaa godhe nutiifis karaadha. Wanni Abaabakriin karaa godhe, wanni Usmaanii fi Aliyyi karaa godhan, jarri afran ergamaa waliin namni shan, wanni isaan karaa godhan nutiifis karaadha jechuudha. Kan nama isaan boodaa immoo bid'aataa yoo dhufe jechuudha. صحيح رواه أحمد. أحمدي قباس حديثني كل كل. هاي السؤال غافي 51 جرا بيكا. هل نستغني ندرومنا بالقرآن؟ قرآنا ندرومنا، قرآن ما قبلنيك، قرآنا ندرومنا عن الحديث، حديثا را ندرومنا، قرآن نوفقا جنة حديثا كمي حديثا نديبنا. ويو الجواب ديبسان لا نستغني هندرومن بالقرآن قرآنا عن الحديث حديثا را. إسان لچو بر كرا godhamee isaan lachuu qabachuun dirqama. Qur'aanni karaa ijmaalaa waliigalaatiin bu'ee hadiisni immoo gargar baasee tokko tokkotti namaa himaa bara. Aljawaabu deebisaan laa nastagnii hin duroomnu bilqur'aani qur'aanaan anil hadiisi hadiisarraa hin duroomnu. Qaala Allahu ta'aalaa rabbiin ol ta'e ni jee وأنزلنا إليك الذكر يا محمد gama keetti qur'aana ni buufne bar litubayyina linnaasi akka biyya addeessituuf ilaal beekumsa rabbiin sii kenne saniin biyya akka addeessituuf. وأنزلنا إليك الذكر قرآن كان gama keetti ni buufne litubayyina linnaasi akka biyyaa gargar baaftuuf. Maa nuzzila ilayhim waan gama isaanii buufame ilaal. Qur'aanni ijmaala Muhammadii gargar baasa sallallahu alayhi wasallam. Maaliin gargar baasa? Hadiisaan gargar baasa jechuu bar. Suuraan kun suuratu Nahlii jedhama. Suuraa Nahlii irra jira jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم القال ربني جدي على دقا وإني أوتيت أنين كنمي جيبر رقان قدان سكنا يجودا وإني أوتيت أنين كنمي القرآن قرآن كنمي ومثله فكي قرآنا لين كنمي حديث بر معه قرآن كنا ولين جدي بر. كناف قرآن كبني حديث الرا اندرومنو مالف اندرومني ألا وإني أوتيت أن كنمي جدي قرآن كنمي حديث كنمي جدي القرآن ومثله قرآن في فكي قرآن كنمي معه قرآن كنا وجن حديث نقول صحيح أبيك رواه أبو داود أبو داود لا لدو وغيره كبرال لي وديس جرا كناف دعوتك كينيا ورين chaanala kanaaf koomee meediyaatiif maatiin taane maatiin nuuf tahaa isiniin jenna. Viidiyoo kana like, comment, share nu godhaa isiniin jenna. Kun barnoota keenya kan khudeeti. Barnoota khudii kutaa 26ffaati. Yoo rabbi jedhe kutaa 27ffaati walitti deebina. Kutaan 27ffaa maal jedha? Hal nuqaddimu qawlan calaa qawli Illaahi wa rasuulihi jedha jechuudha. Akkasi insha Allah darsiin itti aanu walitti deebina. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi.